Daawwattoota keenya A5 irraa qophii of ilaalli keenya isinii qabannee dhiyaanneerra. Of ilaalli egaa isinis torbeedha. Aga torbeetti hawwiidhaan kan eeggattan nutis gaafilee bashannansiisoo fi bohaarsoo hedduu qabannee magaalaa Finfinneetti argamuudhaan jiraattota magaalaa Finfinnee waliin turtii taasisna. Egaa isinis mana keessan taa'atii gaafilee yaalaa bashannanaa wal gaggaafachaa haga xumura qophiitti nu waliin tura. Ani Daraartuu Nagaash gama gummaa kaameraatiin Birhaanuu Dajanee waliin jira. Magaalaa Finfinneetti argamne jirta magaalaa Finfinnee dubbisna. Isin immoo wal gaafadhaa bashannanaa deebisaa nu duukaa bu'aa turtii gaarii. Bakki horri Finfinnee jiru. Bakki horri Finfinneetti reeffatamu jechuudha. Bakki horri jiru sun maqaan isaa durii maal jedhama? Maqaan isaa durii. Bakki horri Finfinnee? Bakki horri jiru horri Finfinnee iddoo reeffatamu. Bakki sun maqaan isaa durii maal jedhama? Maqaan Oromoo baasa. Kan Oromootti gargaarama. Isma as Finfinnee kana keessa jiru laay? Kan Finfinnee keessa jiru? Hora Arsadi. Hora Arsadi ni fakkaatan. Sabi shoftun beeku. Kanaafuu deebii hora. Maqaan isaa dur Oromoon baasee Dololoo Buddeenii jedhama. Dololoo Buddeenii? Ade maqaan isaa ganama ay bakki callee sirriitti beeku garuu bakka horaan jedheen bakki horri jiru hora Finfinnee bakka reeffannaa naannoo sun maal jedhama? Ade hora Finfinnee jedhama. Maqaan isaa naannoo sun fakkeenyaaf amma iddoo nuti jirru kun maqaa qaba miti? Hin beeku bicha hora Finfinnee jedhama. No God! Finfinnee morma Finfinneedha. No God! Maqaan isaa naannoo sun maqaan isaa maal jedhama? Ana naadarbu. Naadarbu. Siisi adarbu? Ani hora Finfinnee jedhamaatti beeka. Hora Finfinnee jedhama iyyuu. Naannoo sunis morma Finfinneedha maqaa biraan qabu. Ay lagarree olii bakki horaa sun garuu specifically maal akka jedhamu hin beekne yaa. Maqaan isaa maal akka jedhamu naannoo sana hin beektu. Naannoo sana no maqaa kan biraatiin yaa fakkii masqala Addabaabaayi gara gadi jira naannoo Isxifaanosdha. Naannoo omti sun maal jedhama maqaan isaa ganama? Maqaan isaa ganamaan beeku amma garuu Isxifaanos jiru jarri. Nullee akkasuma naa'if. Osoo jijjiiramin dura maqaan isaa badee. Ani hin beeku. Bakka yeroo booda nagaafadhu. Bakki amma horri Finfinnee jiru itti reeffatamu jiru bakki horri Finfinnee jiru jechuudha. Reeffanaaf dhattee beekta miti? Hora Finfinnee. Naannoon sun maqaan isaa ganamaa maal jedhama? Hora Shawaa. Hora Shawaa. Hora Shawaa jedhama? Ay bakki reeffannaa sana akkasitti. Maqaan isaa durii kan Oromoon baasitu amma hin jijjiiramin maqaan hedduun jijjiirame miti amma maqaa isaanii duriirra. Naannoon sun maqaan isaa durii maal jedhama? Naannoo sana hin beeku. Horri Shawaa kan jedhamu. Ay bakka inni sun itti reeffatamudha kan hin jedhe sun. Bishaanuma isaa sanaadha. Anichi hora Shawaa jedhama? Akkasitti nan beekane. Naannoo reeffannaa sunidha kan naannoo itti reeffatamu sun naannoo sun naannawaan sun maal jedhama? Bakka bishaan sanaa malee naannaa sana hin beeku maal akka inni ture. Bakka bishaan sun argamu maal jedhama? Hora Shawaan sin jedhe. Hora Shawaa. Maqaan isaa 10, 9, 8, 7, 6. Birbirsa Gooroo? No, God! Sagorooti? No, God, please, no! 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 Dursa maqaa Oromootiin maqaan Oromoon dursa maal? Durii akkuma birbirsa Gooroo fa'aa jedhamu kan duriin jiru kan otoo amma hin jijjiiramin jechuudha. Innumti inni ganamaa isaa maal jedhama? Hin beeku. Caffee Araaraa naannoo kana naannoo 6 kiiloo kana birbirsi Gooroo Piyaasaa akka ta'e nan beeka garuu tarii walitti dhiyaate jedheeti. Ammaaf na jalaa badi malee hin beeka ture. Dololoo Buddeena. Dololoo Buddeena. Dololoo Buddeenii jedhama. Eesh. Dololoo Buddeenii jedhama. Dololoo Buddeenii naannoon sun akkas jedhama ture. Eesh.
Maqaan isaa jiru Oromoo. Oro Finfinnee. Naannoon sun maal jedhama ture maqaan isaa Oromoon baase. Please no! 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 Nu kan beekun Stefano Siyanin beeka. Isa egaa jijjiirameedha. Garuu yeroo Oromoon dur yeroo Finfinnee yeroo naannoo sana jiraatanitti maqaa Oromoon baaseefitu jira. Isan beeku. Akkuma sana naannoonni hora Finfinnee jiru sun maal jedhama? Abba Caadarratti gootee deebisuu danda'a. Akkasitti beeku. Kichi hora akka amma dure. Maqaa duriitiin ka maquma durri irra kaayee bare hora Finfinnee yaamee isa maqaa saganamaan bee. Saganamaa Dololoo Buddeenii jedhama. Maqaan isaa ganama Oromoon itti fayyadamaa ture ta'uu jijjiiramiin jechuudha. Bakki horri Finfinnee itti reeffatamu jiru horri Finfinnee jechuudha. Naannoon sun maqaan isaa ganama maal jedhama? Dololoo Buddeenaa jedhama akka. Magaalli guddoon addunyaa eenyudha? Addunyaan ardiilee sagal qabdi ammaaf magaalaa guddoo kophaatti adda ba'e hin qabdu. Ay magaalaa addunyaan jiru ani hin beeku. Ay yoo jiraate nan baraka malee ani mammaatti hin beeku. Ani hin beeku garuu jiraachuu mala na. Ardii torban keessaa mammaatti ni yaadadhu. Taa'umsa akka isaaniif tolutti waajjirooleen garaagaraa bakka taa'uu danda'u malee ammaaf magaalaan guddoo addunyaa hin jirtu. Magaalli guddoo addunyaa. Magaalaa guddoo addunyaa? Washington. Magaalli guddoo. Natti fakkaata garuu akka biyyaatti tola gaafatte gaarii addunyaa jechuun walii gala. Addunyaa si gaafadhe magaaluma Washington DC natti fakkaata. Addunyaa Washington. Natti fakkaata. Magaalli guddoon addunyaa Washington DC jechuudha. Ameerikaadha. Ameerikaa natti fakkaate. Magaalli guddoo addunyaa Ameerikaa natti fakkaata ka Ameerikaa keessa White House fa. Kana natti fakkaata. Simaan guddaadha jenna ka. Ameerikaa keessa White House natti fakkaata guys. Yeroo baay'ee kan magaalaa guddaa jedhamu odeeffannoo jiraatu. Bakki magaalli guddaa addunyaa. Itoophiyaan hin taatu. Itoophiyaan magaalaa guddoo addunyaa osoo hin taane isheen kan Oromiyaati ka. Itoophiyaa keessa Finfinneen. Magaalli guddaa addunyaa siif Ameerikaa. Garuu magaalli guddoo addunyaa kana jedhamee wanti kaa'amee jiru. Biyya kana jedhamee wanti jiru hagammatti hin jiru jechuudha. Magaalli guddoo addunyaa hin jiru. Biyyi guddoon akka addunyaatti Ameerikaa erga taate magaalaa guddoo addunyaa ta'uu akkamittidha? Biyya guddoo keessa magaalli guddoo jettee waan yaaddeef magaalaa guddoo addunyaa sun daafuun taate jettee yaaddeef. Magaalli guddoo addunyaa eenyu? Begi. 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 Naannoo kam? Magaalaa guddoo addunyaa jedhama. Magaalaa guddoo addunyaa Itoophiyaa. Itoophiyaadha magaalli guddoo. Magaalli guddoo addunyaa Itoophiyaadha. Magaalaa guddoon addunyaa hin jiru. Hundumtuu magaalaa guddoo mataa isaa waan ta'eef magaalaa guddoo addunyaa kan jedhamu hin jiru hagamma. Akkuma inni jedhetti hundumtuu ofiisaati guddaa. Magaalaan hundumtuu ofiisaati guddaa. Itoophiyaan illee guddaa. Inni Afrikaa. Kan addunyaa walii galaa. Kan addunyaa walii galaa moo? 10, 9, 8, 7, 6. Injiru. Injiru. Guddaa kan jedhame. Addunyaa guutummaa magaalli guddoo addunyaa guutummaan ishee eenyudha jettee yaadda hin beekudha moo hin jiru? Bakki hin beeku. Lachuu.
magaalaa guddoo addunyaa kan jedhamu hin jiru garuu haalli guddina magaalota inni tokko haaluma teessuma isaanii haala infraastiraakcharii qabanii magaalaa guddoo filatamtuu guddina makaanaa sadarkaa taa'uu dandeessu malee magaalaa addunyaa jedhamee kan mammaatti kan taa'e hin jiru. Garuu addunyaan deebiinsa magaalli guddoo addunyaa kana jedhamee wanti kaa'ame hin jiru. USAnis immoo yookiin Ameerikaanis immoo magaalaa guddoo addunyaa ta'uu hin dandeessu. Wanti lafa kaa'ame kana jedhamee wanti lafa kaa'ame gatii hin jirreef jechuudha. Okay. Akka addunyaatti magaalaa guddoo okay akkas jedhee yaade ishaata. Daawwattoota keenya ammallee of ilaalleen akkuma isin barsiisaa isin bohaarsaa jirutti akkuma tufetti jira aga xumuraatti nu waliin tura gaafilee bashannansiisoo fi bohaarsoo akkasumas barsiisa hedduu dudduubarra jira nuti itti fufnee jirra isinis immoo yaaluu fi akkasumas wal gaafachuu hin dagatinaa turtii gaarii. Nyaanni aadaa nyaata aadaa keessaa tokko cumboodha miti. Cumboon maalirraa hojjetama? Cumboon xaafii diimaa wantoota baay'eetu walitti dabalama ka xaafiin diimaa sana booda daakamee maal isa irra jireessa sana caalaa dubartootatu beeka. Ati nyaachuu qofa irratti hirmaattaa jechuudha. Xaafii diimarraa hojjetama. Xaafii diimaa dhadhaa maal jedhamu guddaa xaafii diimaa sana tolchanii manaaman booda. No xaafii diimarraa hojjetama wanni biraa wanti dabalamu waan jiru natti fakkaatu. Xaafii diimaa fi eegammoo tolfamee ba'ee booda maaltu irratti? Dhadhaa irratti naqani. Dhadhaa no intin jira maal jedhani baadu. Baadu irraa hojjetama jechuudha. Ejoo egaa biddeen diimaa sun tolfamee ba'ee booddee isaan irratti naqaa. Baadu irratti naqani akkanatti tolchama. Cumboon maalirraa hojjetama? Cumboo? Nyaata aadaa keessaa tokko cumboodha miti. Cumboon maalirraa hojjetama? Garbuu irraa natti fakkaata. Dhadhaan dabalataan. Beektaa cumboo? Eega. Kanaaf cumboon ati nyaatte garbuu fi Dhadhaan hin qabaan. garbuu fi dhadhaarraa hojjetama. Dhadhaan hin qabaa isa kaan immoo yeroo hojjetan biraan teenye hojjetamaa isaa nyaadde malee. Yeroo nyaatte iyyuu garuu midhaan ati nyaatte midhaan garbuuti jechuudha. Garbuus qabaa dhadhaan hin qabaa wantootni biraatti dabalan illee hin jiru. Gosa midhaanii keessaa immoo garbuudha jechuudha. Garbuudha kan hin beekan. Cumboon nyaattee beektaa? Maali? Cumboon nyaata aadaa keessaa tokko cumboodha. Nyaadhee hin beeku. Maalirraa hojjetama? Cumboo hin beeku cumboo. Wanno tarii loqoo gara garaati maqaa biraa qabaatinna. Ani naannoo Arsii. Aadaa naannoo Wallaggaatti beeku. Hin beeku. Naannoo Wallaggaa dhaqees waan hin beeknes Osoo magaalaa Finfinneetti illee nyaattee hin hin beeku. Kanaafuu maalirraa hojjetama? Tarii qamadii mana. Qamadii garuu. Nyaata aadaa xaafii diimaa fi xaafii diimaa erga tolfamee booda baaduun itti naqamee nyaatamu jechuudha. Xaafii diimaa. Maqaa biraan qabu? Cumboodhuma. Nyaatuma aadaa Wallaggaadha. Finfinneessattis illee yeroo hojjetu cumboodhuma jettee jira. Cumboo wanta haala kanaan kan hojjetamu maqaa biraallee kan qabu natti fakkaata. Garuu haa ta'u. Cumboon xaafii diimaa irraa hojjetama. Xaafii diimaa irraa hojjetame booddee cororsaan itti naqama. Cororsaan dhadhaa irraa kan hojjetame jechuudha. Achumaan baaduu furdaa isatu itti naqama. Ani illee nan beeka Wallaggaatti naladhe. Kana xaafii diimaa irraa hojjetama. Naannoo itti dhaladhetti nyaanni jabaa jedhamu qixxa marqadhama. As Finfinnee irratti caccabsaa jedhame kan nyaatamu. Cumboo nyaattee hin beektaa? Cumboo nyaadhee hin beeku. Cumboo nyaa'ee hin beeku. Cororsaa nyaa'ee nan beeka. Cumboo nyaattee beektuu? Cororsaa fi cororsaa kan bakka gara abzaanya kun wanta cumboo namni kan jedhamu gara keenya hin jiru. Gara Arsii baay'inaan hin jiru. Cumboo Nyaattee beektaa? nyaadhee hin beeku. Naannoo keenyatti beekamaa miti garuu nan dhagaa. Nyaata aadaa keessaa tokko ta'uu isaan beeka malee maalirraa akka hojjetamu hin beeku. Nyaattee hin beektu? Nyaadhee hin beeku. Ati garam? Ani godina Roga Duroo Wallaggaati.
Wallagga keessattuu nyaanni aadaan kun Wallaggatti beekama. Wallaggatti beekama. Wallaggeettuma beektu yaa bal'oodha waan taateef. Garuu asitti iyyuu Finfinnee kanatti sirriitti beekama cuumboon Wallaggarraa isitti asitti baay'ee beekama. Garuu nyaattis hin beektu. Nyaattis dhuguma isaa nyaadhe hin beeku. Kamus hin beeku. Yaa hin beeku cuumboo. Nyaanni akkasii akka jiru beeka. Garuu nyaata akkasii anaaf nyaata filatamaa miti. Nyaatni filatamaan anaaf itti marqa yookaan caccabsaa nyaata jedhamudha. Siif nyaanni ati kan nyaattee beektu sadha malee cuumboo nyaattee hin beektu jechuudha. Dhagaan kiiloogiraamni tokkoo fi jirbii kiiloogiraama tokko kamtu irra caalaa ulfaata? Kun koo gaaffiin qabudha akkaataa ulfaata ba'a. Waliin caalu kiiloogiraamni tokko kiiloogiraama tokko. Gaaffiin qabu jedhee sayyuu konfidensiidhaan gaaffiin qabu. Baay'inni isaa wal caaluu danda'a garuu dhibba tokkotti guutamuu danda'a jirbiini. Dhagaan garuu tokko ta'uu dandeessi. Ulfaatinni isaa garuu waliin qixa kanaafuu waliin caalu. Oh yaa. Egaa kiiloogiraama tokko ta'ee eessatti wal caalare? Ati waan jirbiin salphatte jetteetuma dhakaadha jettee. Ay sirriidha akkasi. Dhagaa kiiloogiraama tokkoof Jirbii kiiloogiraama tokko. jirbii kiiloogiraama tokko wal qixxee ulfaatu. Kiilogiraamaan miti kan safarra kan safartuun isaa kiiloogiraamadha. Yaa'u quantity isaa yeroo ilaaltu jirbiin baay'ee bakka baay'ee qabachuu danda'a. Garuu kiiloogiraama tokko. Baratamaatti sidhanaan jettee. Baratamaatti siiti. Baratamaatti si waan ta'eef waluma qixxee ulfaatu. Ol qixaadha. Jirbii kiiloogiraama tokko dhagaa kiiloogiraama tokko mini ol qixaadha lamaan isaaniiyyuu. Akkamitti? Kiiloogiraama malee baay'inaan min kan isaa ilaalamaa jiran. Otu baay'inaan ta'e jirbiitu caalaan. Maaliif jirbiin waan hin ulfaanneefi biyyaas peestaaliin abbaa qarshii tokko kiiloogiraama tokko ta'uu danda'a. Ulfaatinaa fi kiiloogiraamii tokkuma dhaka. Kanaafuu kiiloogiraamni isaanii ulfaatinaan kamtu caalan jedhee kiiloogiraamni isaanii egaa walqixa ta'ee ulfaatinni isaaniis walqixa ta'a jechuudha. Tokkuma ulfaatinni kiiloogiraamni ulfaatinni kiiloogiraamaan safaramaan walqixa ta'a kiiloogiraama tokko waan ta'eef walqixa ta'uun. Dhagaa kiiloogiraama tokkoo fi jirbii kiiloogiraama tokko kamtu caalaa ulfaata? Walqixa. Jechuun kiiloodhaan madaalamu waan ta'eef kiiloogiraama lachuu tokko waan ta'aniif ulfaatinni isaanii walqixa ta'a jechuudha. Dhagaanis jirbiinis. Dhagaanis jirbiinis kiiloogiraama tokko ta'an walqixa ta'u jechuudha ulfaatinni isaanii. Ranaa deebii. Dhagaa kiiloogiraama tokkoo fi jirbii kiiloogiraama tokko otoo ulfaatina wayirra keessee yookiin harkatti qabattee kamtu caalaa sitti ulfaata? Beeko. Jirbii. Maaliif mana hin jedhine jirbii. Jirbii kiiloogiraama tokko kan ta'u waan hin jirreef. Beekon. Kiiloogiraamii tokko oluma qixa gaa'e lamaanuu kiiloogiraama tokko sababiteef kiiloogiraama tokko sababitee walqixuma ta'u ulfaatinni isaanii walqixa kiiloogiraamii tokko kiiloogiraama tokko ulfaatinaan caala osoo hin taane jirbiin baay'inaan caaluu danda'a garuu ulfaatinaan kiiloogiraama tokko sababiteef lamaan isaanii oluma qixa. Sunis kiiloogiraama tokko kiiloogiraama tokko aga ta'etti waluma qixaa jechuudha. Walqixadha. Yaa tarreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu roobuma keecha teechaa jedhime. Eski irra naa deebiin. Yaa tarreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu roobuma keecha teechaa. Yaa tarreechaa atammayyuu rooba keecha ormi yaa tarreechaa atammayyuu rooba keecha teechaa
ormi mana keechatti dheecha. Nyaata irreechaa atamma yeroo makeessate. Nyaata irreechaa atamma yeroo makeessate teessaa. Ormi teessa yaa sirrii dhabar teessaa na teechaa ko. Naannoo isaatu. Isra deebishi bakka. Eshi nyaata irreechaa atamma yeroo makeessate teechaa. Ormi mana keessatti dheechaa. Nyaata irreechaa namni rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu rooba keecha teechaa. Nyaata irreechaa atammayyuu rooba keessa teechaa namni gara manaatti dheechaa. Kanatti. Anaafis irra naa deebi. Irra naa deebi. Nyaata irreechaa atammayyuu rooba keecha teechaa. Ormi gara manaatti dheechaa. Ammanumaan dhagayeegaan. Irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu rooba keecha teechaa. Nyaata irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu rooba keessa teechaa. Nyaata irreechaa ormi rooba keessaa manatti dheechaa. Keechaa yaa. Nyaata irreechaa ormi rooba keessaa manatti dheechaa. Afaan salaaleedhaan duddeeqidha. Bakka nyaata irreechaa ormi rooba keechaa manatti dheechaa atammayyuu rooba keessa teechaa. Siifaa ta'u ture. Irra deebi'eemu akka irra naa deebi'i. Nyaata irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu rooba keecha teechaa. Nyaata irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu rooba keecha teechaa. Nyaata irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu rooba keecha teechaa. Qabadheera. Nyaata irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu rooba keecha teechaa. Irra naa deebiste takka. Nyaata irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu rooba keecha teechaa. Nyaata irreechaa nan xumura qabaamne goonsista. Nyaata irreechaa ormi rooba keessaa gara manaatti dheechaa nyaata irreechaa nyaata irreechaa atammayyuu ormi rooba keessaa manatti dheechaa atammayyuu rooba keessa teechaa. Keessan jenneen nyaata irreechaa ormi rooba keechaa ammayyuu gara nyaata irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu rooba keecha teechaa. Keechaa masanaaf keessaa adda adda gootee na qorta. Akkuma ni jedhe. Eeshi nyaata irreechaa ormi rooba keessaa gara manaatti ormi mana keechaa nyaata irreechaa ormi mana Nyaata irreechaa. nyaata irreechaa ormi mana keechaa nyaata irreechaa ormi rooba keechaa mana keessa gara manaa dheechaa atammayyuu naa rooba keessa teechaa. Nadi bakka kanarra maal godhu hin dandeenye. Atilee tokkitti irra naa deebi. Nyaata irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu rooba keecha teechaa. Nyaata irreechaa ormi rooba keessaa gara manaatti dheechaa. Ormi mana keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu rooba keessa teechaa. Irra naa deebimi. Nyaata irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu rooba keecha teechaa. Nyaata irreechaa ormi rooba keessaa gara manaa dheechaa ati ammayyuun teechaa. Akkuma nani jedhetti jedhime nyaata irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu rooba keecha teechaa. Nyaata irreechaa ormi rooba keechaa gara manaa dheechaa atillee hanga ammaa mana keecha teechaa. Haala teechaa. Nyaata irreechaa ormi alaa gara manaa dheechaa ati ammallee. Akkam jettee? Irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu rooba keecha teechaa. Nyaata irreechaa ormi rooba keechaa gara manaa dheechaa ati ammayyuu rooba keecha teechaa. Nyaata irreechaa
ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu bakkee teechaa. Ranan bisin akkanan Nana deebiikatu. nyaata irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu rooba keecha teechaa. Yaatarreechaa ormi rooba keessaa gara manaatti dheechaa. Keessaan jenne. Yaatarreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu rooba keecha teechaa. Yaatarreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu rooba keecha teechaa. Nyaata irreechaa. Nyaata irreechaa. No. Nyaata irreechaa. Hanga yoona rooba keessa teechaa. Ormi rooba dhiisetti gara manaa dheechaa. Nungo. Sirriitti. Nyaata irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu rooba keecha teechaa. Nyaata irreechaa. Hanga yoona rooba keessa teechaa. Hanga yoona. Ormi maan rooba keessa teechaa. Nyaata irreechaa. Nyaata irreechaa. Nyaata. Nyaata irreechaa. Eeshi ranaa deebiiga amma sadhuma. Nyaata irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu rooba keecha teechaa. Nyaata irreechaa ormi mana keessa ati ammayyuu rooba keessa teessa. Akkuma nani jedhee kanatti irra deebiisa. Eeshi sadhuma ranaa deebii. Kurnaffaa jechuudha. Nan dadhabe bakka hin jedhu. Akkuma jedhu. Nyaata irreechaa hin danda'u. Ulfaadhu shoolmaa. Daawwattoota keenya of ilaalin akkuma isin bohaarsaa isin bashannansiisaa turetti yeroon dhume karaa goolawutti deemneerra. Egaa turtiin nufaana taasistanitti akka bohaarsaa waan gaariillee akka irraa baratan abdii guddaa qabna. Dhaloonni kun dhaloota seenaa beekuu seenaa barsiisuu nu haa taasisu jecha qophii har'aaf qabanne asumarratti goolabna. Kan isin waliin ture ani Daraartuu Nagaash gama ogummaa kaameraatiin Biraanuu Dajanee na waliin ture. Torban walitti deebina. Nagaatti.